ولا بروري مكاكين جد maqaan koo taabotee naan jedhu. Taabotee nyaata aadaan hojjechuu barbaade godinee qellem wallaggaa dhufe. Nyaata aadaa gaafa hojjechuu barbaadu immoo namoota gaafa ni yaafadhu taaboteen dubartii cimtuudha jennaan si bira dhufe nyaata aadaa ishee waliin hojjechuu barbaadeera. Nyaata aadaa walumaan hojjenna jira nyaati aadaa illee jira. Tole mee kottu na duukaa. Akkam jirtu? Fayyaa keessanii nagaa armaatti jirtu. Qulqulleessitu. Bakka hojii keenyaa gaa kana fakkaata argiteetta. Kana keessatti kan hojjennu obboleettiin kiyyallee jirti mee wal baraa. Leensaan jedhama. Mimmiin jedhama. Mimmi akkam fayyuma? Nagaa jedhamti. Nasimattan. Birraa kana asheennis ga'eera. Asheeta saatammaa kana asheetarraa wanta hojjetame nyaatamu nyaati aadaa birraa kana keessatti qophaa'u nyaata harkisoo jedhama. Kottu mee ala kana teenyeetu boqqolloo irraa jalqaba boqqolloo keenya laallee falfalannee asii lafi nuti eegallu mee kottu taa'iiti ilaali ati isin na gargaarta laala hin bartachumaan jechuu kooti immoo. Jalqaba boqqolloo kana hin quncisnaa. Quncisneetu isheen irra jirtu kun algee jedhamti. Algee jedhamti da shurrubbaasee algee jedhamti. Algee kanarraa funaanna dura. Quncisnee kaane algee itti funaanname. Boqqolloo muka tokko hin qorqu moo falfalu waan jedhan beektaa? Yoo biyya ormaa dhaqanii hin kolfu moo hin dal'anu maana baashee dal'anu kolfanii biyya baru. Birraan bari'ee ishoo kaa ishoo gooti qajeelte ishoo kaa ishoo jechaa falfalan nagaa boqqolloo kee. Ishoo kaa ishoo abaaboo fidde ishoo kaa ishoo shaggeen nuu dhufte jechaa Falfallee finneera. Falfallee finneera laa muka isaa kana immoo irraa fuuna. Taabotee waliin boqqolloo kun akka bifa kanaan falfallee jirra harkisoos hin daawwachiisa. Taabotee fi mimmiin egaa waliin taaniiti harkisoo kan hojjechaatti jirru. Taaboteen immoo keessumaa waan akka mi'eessituu kan nuuf qopheessu mimmiin immoo mi'eessituu nuuf qopheessu irratti qophaa'atti jirta. Maalidha amma abiddarra keechuu gaafa jettu daawwattoota keenyaaf dura akka ibsitu barbaade as keessatti kan argamu maalidha? Raafuu jedhama. Raafuun kuni jalqabaa lafa isaarraa maasiisaarraa buqqee dhufa. Irraa hin qanaxxasamaa hin funaanamaa. Akka kanatti mummuramee qophaa'ee. Mimmiin kun raafuu maasarraa dhufee miicitee murtee bifa kanaan abiddarra keessee abiddarra ganaadha kaa'uuf qopheessattee jirti. Fadheera. Majii garafaa jedhu majii see kanaani. Majii garafaa. Majii garafaa jedhama. Inni guddaan kun immoo maal jedhama? Dhagaa jedhama immoo dhagaatti daakanii. Majiin isaa immoo kana majiin gaa gosa sadiitu jira. Kun majii garafaati. Amma majii garafaatiin garafeen sitti agarsiisa. Majii shaammoo immoo sitti agarsiisa. Ayyee jabaadha. Nuti sasii qullubbii adii keenya quncisaa. Yaa baaboo daree koo birraan gootaa bariitee jettee sirbaa. Birraa kana gaa gootaa barii amitiire. Sila sitti meemti? Natti himte. Yaa baaboo daree koo birraan gootaa bariitee yeroo jettu gammada gaa gootii gaachana fudhateetu ka'a. Yeroo sana si faana sirbuuf ka'a. Timinaan kee daakkatte. Sirbuun immoo maaliif sirbita beektaa? Dhagaan humna sii kenniti yeroo sana. Jajjabaata. Hin jajjabaata sirbaa. Sirbaadha timinaan kee hin shaammaata yookaan hin lanqaxxaa yookaan hin garaftaa. Sirbaadha daakkattee fixxaga. Abaaboo birraa sirbaa jechuudha. Yeeleensaa koo gaama garafee fixeen jira. Ati immoo dhuftee shaammaatiin natti agarsiifta. Shaammoo jedhama gaanni garafaatti taanee jiru. Inni kun ol deebi'ee gaafa daakamu. Kun immoo olitti deebi'ee shaammaame. Mee kun shaamma isin ilaalaa. Reejeri taa'een sii leellisa. Leellisime. Yaa baaboo daree koo birraan gootaa bariitee. Yaa baaboo daree koo birraan gootaa bariitee. Jenne kuna. Kaatee lixxee birraan gootaa bariitee. Yaa baaboo daree koo gootaa bariitee. Daawwattoota keenya irra deebinee ammas baga nagaan birraan isiniif baree. Egaa godina qellem wallaggaatti nyaati aadaa beekamu keessaa tokko harkisoodha. Harkisoon immoo
boqqolloo asheetarraa bifa kanaan harkaan daakameeti kan qophaa'u. Harkisoo maal fakkaata? Akkamiin hojjetama? Kan jedhu isinis mana keessan teessanii akka hojjetattaniif isin daawwachiisaa jirra. Yaanni kun kan egaa isiniif haa ta'u, birraa nagaa, birraa milkii isiniif haa ta'u jenna. Nu daawwadhaa taabotee wajjiniin kunoo asitti godinni Qellem Wallaggaa qophii addaa ayyaana bara haarawaa kana bifa kanaan ispoonsar nu gochuudhaani daawwattoonni keenya aadaa duudhaa ganamaa Qellem uummanni Qellem Wallaggaa beeku akka beeku waan godhaniif godina bulchiinsa godina Qellem Wallaggaa guddaa isaan galateeffanna. Isinis egaa bakka jirtanitti waan qopheeffattan nyaachaa dhugaa hawlachaa nu daawwadhaa. Majiilaan qaxaa sagalee ishee dhaga'utti hirtan tiire. Sagalee addaa tokko qabdi. Sagalee addaa tokko shakak jetti. Yeroo kana egaa abbaan warraa yeroo bakkeedhaa dhufu ati midhaan kee yeroo lanqattuun dhagaalaa dhufe. Shakak goota xobbee cabeen bakkee dhufe mee harkisoo nama riqqimee jedhaa dhufe. Shakak gochaa jirta xobbee cabeen bakkee dhufe mee harkisoo nama riqqimee jedhaa. Cabeen bakkeedhaa dhufe harkisoo nama riqqimee. Xobbeettan cabee jedha sobee. Cimaa mammanaa bee. Akka waan miidhamee ta'a. Akka waan miidhameetu gaa xobbeen cabee bakkee dhufe. Amma qullubbii quncisnee jira kabajamtoota daawwattoota keenya qocqocaa qopheessuuf jenna. Qocqocaan ammoo mi'eessituu keessumaa harkisoottiin hojjetan keessaa tokkodha. Qocqocaa hojjechuudhaaf maal goona qullubbii adii jalqaba akkasitiin bifa kanaan quncifanne sana booda ija dimbilaalaa kanarraa itti baay'isamuu qabu naan jechaa jirti miimini. Ija dimbilaalaa kana itti daballa sana booda immoo masoobilaa kana baay'ee urgaa fooliinsaa baay'ee namatti tola. Kanammoo daraaraa isaa kana bifa kanaan itti daballaa jechuudha. Harki taa'u deega jennaan amma sittiin immoo hin gargaarra jenneeti wal faana qopheeffanne. Kunoo wanti hunduu qophaa'ee jira. Asii boqqolloon daakamee raawwachaatti jira. Gaafa raawwatu immoo kabajamtoota daawwattoota keenya akka kanaan qocqocaa daaknee isin agarsiisna. Qocqocaan akkamitti hojjetama kan jedhuufis asumaan qophii kana keessatti waan baay'ee walirraa barra waan ta'eef. Magaaleen dhimbiibaa. Dhimbiibuuf jettaa? Meeshaan dhimbiibaa kootiin mula dhimbiibaa jedhamti gaa kun maqaan ishee beekta jedhee yaada. Dhimbiibaa jedhamti. Dhimbiibaa jedhamti. Akkasittiin bukooka sanan malan qaxee ka'e kanarra godhannee dhimbiibbanna. Qolli isaa asirratti hafa. Bukoonni qulqulluun immoo jala darbaa. Jala darba jechuudha. Bukoonni qulqulluun kun egaa marqaa ta'a. Inni dhimbiibameef kun immoo boqqolloo isheeta waan ta'eef qola baay'ee qaba. Qola baay'ee qaba. Asheetii callaa garafamee dhimbiibama waan ta'eef. Gaaleensa kana fakkaata. Kun cuunfamee addaan beera. Cuunfamee addaan beela qola isaa argitee taa'anii. Qola isaati kan. Kun egaa qola isaatiin gatama. Loonni yoo jiraatan illee loonni soogiddeetti nyaatu. Nyaata loowwanii ta'a. Nyaata loonii ta'a. Hin badu jechuudha. Soogiddeetti firfirfamee looniif kennama. Egaa kabajamtoota daawwattoota keenya harkisuu jecha boqqolloo falfallee daaknee dhimbiibnee kaanitti jira bifa addatiin bifa aadaatiin egaa kuni harkumaan daakamee akkasitiin dhimbiibamee ba'ee jira. Kun egaa qola boqqollooti isheetarraa waan hojjetameef kun immoo horiidhaaf nyaata horii ta'a ashaboon soogidditti godhamee jette taaboteeni. Amma egaa midhaan inni qulqulluun nuuf ba'ee immoo bifa kanaan harkisoodhaaf qophaa'eeti. Harkisoodhaaf qophaa'eeti jira. Leensa gaa meeshaan agarsiisa harka qulqulluudha. Agarsiisi daawwattoota keenyattis agarsiisa. Ilaa galaa bukoon marqaadhaaf ta'u kana akkasitti bullaa'ee bareedee addaatee halkan lama bulee booddee ergi bukaa'ee jechuudha. Marqama halkan lama ergi bulchinee qadaannee. Kanaaf guyyaa lama si'ennaa reema. Kan guyyaa agaan amma qophaa'an lafaa qaba. Qabdaa mana. Isa nama daakee ka'eetu hin ta'in isa manaa qabuun isinii marqa. Kan biraa kan manaa qabda akkasumatti kan hojjetan. Isa amma daakamichi keewwadheetanii isa daakamee halkan lama lafa bulee isinii marquudhaaf hin jedhaa jechuudha.
Qocoqocaa daakta jechuudha. Qaaraa jalqaba daakkatu gaa akkatti argaa jirtu qullubbiin illee qophaa jirti. Jalqaba qaaraa kophaa masaa akkasitti daaktee. Qocoqocaadhaaf amma qaaraa qopheeffanneerra. Silammoo kan qopheeffanne qullubbii dimbilaa lama soobilaa kan qabu jira. Jalqaba qaaraa saddaakama jechuudha. Jalqaba qaaraa saddaakama. Yeroo lammee keessa deebinu immoo qullubbii itti makannaa jechuudha. Marsaa jalqabaa duwwaam saddaakama marsaa lammaffaa irratti immoo Qullubbii wajjin. qullubbii dimbilaalli masoobilaan itti godhame. Akkasitti qimaamiin itti nam'ee daakama. Amma mos turgaa'uun eegalleera. Baay'ee urgeessan amma. Ijoollee meeqa qabdaa? Ijoollee gaamma ijoollee malaman qabaa. Egaa leensa akkuma Guddisi ijoollee akkamii hojii wajjiniin guddisi ijoollee akkamii? guddisi ijoollee gaaleensaa kun cimaa illee mucaa waggaa 11 fi mucaa ji'a 4 qaba. Ani immoo gaa hojii akkas akkasii waan hin beekuu fi hawaasii Hojjeteen bulata. baay'ee na jaallatu kan hojjedhee waan hin buluu fi jabaadhu naan jedhu akkuma keeka. Mi'eessituun tokko qocoqocaadha. Asitti Lammaffaan immoo immoo raafuudha. raafuudha. Sadaffaan immoo Dhadhaadha jettee? qoqaa. Koqaa kan Eeyyee. marqaa jalaa baasnu jechuudha. Eeyyee. Kanaafiyyuu amma gara raafuu daakutti ceena jechuudha. Amma garaafuu silaa bifa biraadhaan argitanii bifa jijjiirrattee dhufte Amma ammallee. bishaatee affeelamee abidda irratti Affeelamee akkasitti immoo dhagaa irratti lanqaxama akkuma boqqollootti jechuudha. akkuma boqqollooti. Eeyyee. Waan hundumtuu dhagaa wajjin waliin haallatanii. Dhagaan gahee guddaa qabe. Sababa raafuu keenya Raafuu bifa keenya kana immoo- ta'een daannaa jechuudha. Mimmi jabaadhu bulliqii kee qaata danfee. Waan ta'eef qubee malee kan harkisoo Kun akkasittiin raafuun bifa isaa jijjiirratee lanqaxamee bareedee jira. Bareedee. Harkisoodhaa fi qocqocaanis kunoo qophaa'ee jira. Bulluqi immoo nuudanfaatti jira. Amma gara marqaa marquutti seenaa. Walumaan taseen gaa. Harkisoo harkisna jechuudha. Harkisna. Marqaa harkisoo keenya marquudhaaf jenna leensa amma gaa meeti immoo kottuu na gargaari bukoo kanatti naa naqime. Aarishaa xiqqootti cibee bite. Egaa qoraan amma hin argamu gaa akkuma kanaa namatti aartii amma aarree Sina qore amma gaatti naa naquu jammarime. kunoo harkisoon midhaan sila daakamee bukaa'ee akkasitti itti namaa. Akkasitti itti nam'ee marqamaa jechuudha. Ngaamotti si dabala. Itti dabalta. Boqqolloorraa bifa kanaan kan qophaa'ee amma kunoo abiddatti bishaan danfaatti xuwweetti danfetti. Xuwweetti bishaan ergi danfifnee booddeetu bukoo akkati amma argitu kana ofii keetitti naqaa jirtu kanatti gaa marqaa harkisoo marqina jechuudha. Mee itti dabalii gaa. Itti dabalu. Itti dabali. Tole amma gaaga. Aga'u. Amma gaaga'u gaa. Egaa yaleensa marqaan yeroo marqayyoo qallatte abbaan manaa moo dhagaa dudduuba naannaa jedhanii. Qallachuun qabdu. Qallachuun qabdu. Dhagaa daakuun kun itti daakame dudduuba abbaa manaatu naannaa yoo asii marqaan nama jalaa qallatte. Akkasidhama. Akkas jedhama akka aadaatti gaa marqaa akka jedhu. Kottu dhagaa dudduuba naanna'e jedhu yeroo gaa marqaan nama jalaa qallatte. Meetoon iddoo koteessaa? Akkasaa jedhatti fakkaata. Harkisoodha kana jechaatti jirru. Abbaa harkisuun jalqabnee waliin mooqamaatti jira naan jettee. Amma gaa sochoosaa jirra. Sochoosaatti jira. Harkisuuniif sochoosuun tokko mitiin siin jedhee. Gurachuun qabuuni. Gurachuun qabu. Ifa geeddarataa gubataa marqaa hubataa targadhanii. Marqaa harkisoon kana fakkaata. Egaa koqaa jedhee sitti meera. Koqaa naan jetteeti. Koqaa gaa akkasittitu jalaa naqataniitu marqaadhaan nyaatu. Amma buufachuu jenna. Amma gaa buufachuuf jenna. Bishaachaa jala buusna jechuudha. Singubu koqaa buufannee taaboteen koqaa marsaa jalqabaa kun bifa kanaan harkisoo jalaa nuuf baasteetti jirti. Kun immoo kan ittiin deebi'amee marqaan harkisoo nyaatamudha jechuudha. Mi'eessituun adda addaatti galee ammas irrumaa jalaan akkasittiin bisheessaa koqaa buufachaadha kan deemnu harkisaa jirra. Birraarra jirra. Egaa isinis bakka jirtanitti waan qopheeffattan nyaachaa dhugaa unachaa turtii keessan nu faana taasisaa ayyaana gaarii isiniif haa ta'u. Jabaa dukkaa taabotee jabaa. Tole. Eessaa jechuudha. Raafuu sila daattee keessa. Raafuu sila daakamee qophaa'edha kuni.
raafuu abiddatti deebisnee abiddatti bobeessineetu qocoqocaatti daballee dhadhaatti daballee kan inni mi'aawu goona marqaadhaan nyaachuudhaaf jechuudha. Nyaata aadaa keessaa gaa marqaa harkisuun isa beekamaa yookaan immoo tokkoffaarra kan jirudha jedhama. Egaa kan inni ittiin nyaatamu immoo kana fakkaataa raafuun akkasittiin qophaa'a. Raafuutti qocqocaa gootee dhadhaatti godhee mi'eessaatti jirta. mi'eessaatti jira. Egaa marqaan immoo geessee jirti. Akkam bishaati kun. Atillee sitti bareennaa waanumatti darbitee harkisaa jirti natti fakkaata. Amma sirriitti bishaateera. Amma sirriitti bilchaateera. Bishaatee jira. Harkisoo jechuun gaa waanuma harkisanii fi kan inni harkisoo jedhame. Egaa yeroo itti eegalle argiteetta marqaa harkisoon sa'aatii 3 hojjetamee. Sa'a 3 guutuu harkisaniiti kan irraa bahu. Suniyyuu ergee abiddarra ga'e jechuudha. Ergee abiddarra Minaan ga'e. daakuu waan hundumaa isaa ta'e guyyaa guututtuma oolta sana isaanii. Egaa torban guutuu illee toolta. Maddii kana haala kana namoonni nuuf mijeessanii qophii kun asii akka hojjetamuu fi kan wajjiniin bu'aa bayii baay'ee dabarsanii akkuma kana marqaa kanas ammoo isaan waliin dhandhamnee daawwattoota keenyaanis egaa wajjiniin isaan mana isaanii ta'anii waan qaban qopheeffachaa nyaachaa dhugaa unachaa faana turu harkisoon bifa kanaan qophaa'ee jira amma gara nyaatamutti deema sirna akkamii qaba nyaata isaa kan jedhu immoo isin daawwachiisna daawwattoota keenya turtiin keessan ammas nu faana ta'u. Egaa kabajamtoota daawwattoota keenya marqaan nuti qopheeffanne bifa kanaan bareedee diimatee jira. Asitti mi'eessuus qopheeffannetti jira. Egaa mimminiif taaboteen haala kanaan qophii kana na waliin marqaa qopheessuu irratti yeroo gaarii olee jiniin dabarsinee ulfaaddaan isiniin jedhasiniin illee egaa sirna qabamni marqaan kun akkaataa itti nyaatamuu qaba. Amma gara nyaata isaatti deemna jechuudha. Wanta hafe kana kabajamtoota daawwattoota keenya irra deebinee ammas baga nagaan birraan isiniif baree egaa godina qellam wallaggaatti nyaata aadaa beekamu keessaa tokko kan ta'e bifa bareedaa ta'een kun harkisoo harkisnee asiin geenyetti jirra amma immoo bifa adda ta'een maatiin walitti qabamnee nyaata kana nyaachuuf jenna olaanaa yaaddeessaa ammoo nyaatumatti na bira dhufe kunoo hojii kophaatti na dhiise. Waan kana abbuma argee dura jalqabamoo akka abbaan dura jalqabu hin jira. Moo abbuma harkisaa dheeraatu jalqabama akka mecha uffata. Yoo isa ta'e ni jalqabu fedhe. Tokkummaadhaan akkuma nyaatamu immoo hangafti dursee hiixateetu quxisuusaa dargaggoo qeerroof qarree afaan kaa wal kaayati harkisoon kun kan harkifamu kun mallattoo tokkummaa kan ittiin agarsiisnu jechuudha. Ulfaadhaa jenna obbo Badhaasaan itti gaafatamaa waajjira paartii badhaadhinaa qophiin kun bifa bareedaa ta'een milkaa'ee uummata keenya biraan akka ga'uufillee nama shoora guddaa nuuf taphatanidha. Nu galateeffadhaa miisiya tokko. Tokkummaadhaan waliin taaneeti akkasitiin harkisoo kan waliin nyaanna. Biraarra jirra. Tokkummaa duudhaa hawaasi godina qellam wallaggaa qabu. Akkuma nyaata kanaatti laata waa xiqqoo nuuf qodaa jennutti gaa. Eeyyeen. Ayyaanni bara haaraa kun akkaataa kanaan yeroo kabajnu aadaa godina kanaa keessatti harkisoon isa beekamaadha. Tokkummaadhaan nyaatama. Tokkummaadhaan wal eebbiseetu kan inni ayyaana isaa dabarfatu. Kanaaf haalli walii galasaas gaafa laalamu gaafa ayyaanaa qofaa kan walitti qabamee nyaatamu osoo hin ta'in tokkummaan isaa waan hundaan kan ifee dagaagee mul'atu waan hunda keessatti yoo jireenya hawaasummaa keessattis argite tokkummaan isaa qindaa'ee gurmaa'ee kan wal dhagahee wal dhaggeeffatee iyyee iyyasaa birmachiisee tokkummaadhaan dhaabbatu nageenya keessatti misooma keessatti waan hunda keessatti yoo fudhatte tokkummaa isaatiin rakkoo keessaa bahuuf kan inni tattaafatu. Akkam ture ganni kun birraan baree kun akkamiin darbee barrii 2016 akkam ture akkuma waajjira keessanittis akkam ture milkaa'ina akkamii dabarsitanii barri fuuldura keessan jiru kanatti immoo karoora akkamii qabdu kan jedhu tokko nuuf qoodame.
Egaa barri 2016 qormaatas qaba, injifannoos qaba. Qormaata nuti imalli nuti keessa dabarsine guddaadha. Milkaa'inoota kana fiduufis qormaata guddaadha kan keessa dabarsine. Haa ta'u malee qormaanni rakkoo nageenyaa jira. Haalonni wal xaxaa kana keessa dabarsine guddaadha. Qormaatileen nam tolcheef uumamaa jiru. Sana keessa darbuuf tokkummaan keenya, tokkummaan uummata keenya, tokkummaan hooggansa keenya, tokkummaan jaarmiyaalee garaagaraa abbootii amantaa dabalatee haalli nuti keessa dabarsine tokkummaa keenyaan irra geenye. Tokkummaa keenyaan immoo injifannoo gurguddaatu dhufe jechuun hin danda'ama. Injifannoo roga misoomaan dhufe salphaa miti. Godina haala wal xaxaa keessaa injifannoon qonnaan dhufe guddaadha. Inisheetivii qonna irratti labsame lafa qabsiisuuf tokkummaa uummata keenyaan, wal dhageettii uummata keenyaan injifannoo roga kanaan dhufe fayyadamummaa uummata keenyaa mirkaneessine guddaadha. Nageenya wajjin wal qabates godina namni keessaa baqatu ture Qeellam Wallaggaa. Godina namni itti baqatu kan godhamee fi tokkummaa uummata keenya daangaa hanga daangaatti nageenya irratti hiriirsuun waardiyaa nageenyaa akka dhaabbatu gochuun injifannoo roga nageenyaan dhufe uummanni keenya fuula isaa gara misoomaatti akka inni garagalfatu naannoo kanarratti hojiin tokkummaa uummata keenyaan dhufe guddaadha jechuun hin danda'amu. Kana qofaa miti. Piroojeektiiwwan garaagaraa gaafilee bu'uuraalee misoomaa hawaasa keenyaa deebisuuf hirmaannaa uummataan hojiin hojjetame. Hojiin daandii hojjetame, manneen barnootaa bu'uura booruu wajjin kan wal qabatee hojjetame. Akkasumas hojiiwwan garaagaraa tajaajila fayyaa, inshuraansii fayyaa irratti hirmaannaa uummataatiin hojiin hojjetame. Dabalataan waajirri nuti keessa teenyullee hirmaannaa uummata keenyaatiin kan inni hojjetame. Maallaqa tokko otoo waan hin ta'in bajeta dabalataa yookiin bajeta mootummaa otoo hin dabalatiin bajeta uummata keenyaa fi hojjetaa mootummaa godina keenyaatiin gamoon abbaa darbii 3 hirmaannaa uummataatiin kan inni hojjetame jechuun hin danda'amu. Barri 2016 tokkummaa keenyaan injifannoo kana fakkaatu galmeessineerraa jechuun hin danda'ama jechuudha. Warra mana isaanii ta'anii kallattiidhaan ETV Afaan Oromoo daawwachaa jiraniinis bara 2017 maal hawwituuf? Egaa hawwiin as magaalaa Dambidolloo irraa isaan qaqqabame har'a. Egaa hawwiin keenya barri 2016 yaaddoo isaanii hunda irraa fudhatee kan darbu barri 2017 immoo bara yaaddoo isaaniitti argalfatan bara milkaa'inaa bara gammachuu bara nagaan daangaa hanga daangaatti Oromiyaa irra darbee Itoophiyaa guutuu keessatti milkaa'ee badhaadhina roga hundaan iddoo hundatti milkeessuu akka dandeenyu dhaamsa koo dabarsuun barbaada. Kanaaf inni guddaa garuu gurmuu tokkummaa keenya cimsinee Oromoon akka Oromootti sirna jabaa jaarratee diinagdeedhaan roga hundaan beekamuuf gurmuu isaa cimsuu danda'u sarara jiraataa waan jedhu sana. Ulfaadhaa galatooma gammaaddii harkisoo irratti kana waliin taphanne kabajamtoota daawwattoota keenyaa turtiin keessan ammas bakka jirtanitti nu faana haa ta'u ayyaana gaarii isiniif haa ta'u.